Icciitii dhiirotaa tokko isinitti haa himu, shamarran caqasaa, isin fayyada. Dhiironni Oromoo irra caalan shamarran biyya Arabaa fedhu. Jaratu irra kasiise malee. Shamarran Oromoo doofummaan baay'een isin qabdan jaalalaa fi mallaqa adda baasaa beeka. Kanas ta'e sanis, amma dhiironni maal jedhu beektu? Amma jiruun marrattee waan uffataan jijjiiratu dhabee bakka hadhaa'ee jedhu fuuna jedhan fuudha baate. Tawarronoo takkallee aantee Dubaay jirtii maal jedha aantee tawarronoo takkallee gadda Su'uudii deemtee mi jedha. Unaat fuutaa. Duraan eessa dhayte gisee isin biyya jirtu? Amma Su'uudii deemnan, Dubaay deemnan fuuta, mashallah. ከዛ maal jedha aante? Hin fuuna bakka baakii jechuun ganzaba qabdii ምናምን ነገር hojii jiraanna, yoo isin diddaa rakaata goote baakii gadhiifna jedha dhalaan guutte. እውነት ግን ነው gadhiifta? አንተ ማን ስለሆንክ ነው? Eenyu waan taateef gadhiifta? Ati sii fuutee ganzaba isiirraa nyaatte. Shamarran Oromoo doofummaan baay'een isin qabdan jaalalaa fi mallaqa adda baasaa beeka. Dhaamsa obbolummaati. Sister, jaalalli kee mallaqa keetiin ala ta'uu qaba. Ati qaamaa qalbiin kee, namummaan kee ka jaalatamuun mallaqa keetiin alatti uf dandeettee jaalalli si madaalu siif jiraachuu qaba. Ka mallaqaatiin walitti osoo hin ta'in. Sorry. Ay, dhiironni ይቅርታ። እንዴ እውነት ነው, dhugaa dubbachaa jira bar. የምር dhiironni yoo wal bira gahan maal walitti haasa beekta? Ante toronnoo sun Suudii kana jirti, maal lafa bittee mana ijaarataa jirti ምናምን. ኧረ kama በቃ ati anta man mattaasiba mooma ishiitiif isii jaalattaa? Manni ka ishiiti, lafti ka ishiiti, jiruun wanti hundi ka ishiiti, ka fuuraa xaragee fidu isii. Dhiirota hunda osoo hin ta'in dhiironni irra caalan tatanqaqu. እና obboleeyyan keenya, durbi obboleeyyan keenya isaantu nu qarqaaraa jira, nu fayyada jiran. ስለዚህ akka nu jalaa goddaaman hin barbaadu. Gaafa kanama dubartii yaade fakkaadhu. Sorry, dhuguma isinii yaada garuu. Icciitii dhiirotaa gadi baasuu kiyyatti ይቅርታ, dhiironni naaf oolchu. Shamarran, dubbiin kun dhugaadha, na dhagaya. Ani isin jaaladha, isin kabaja. Akka isin dubri Oromoo takka afaan kiyya dubbattu miidhamtu hin barbaadu. Sister, dhiira birrii keetiif si jaalatuuf dhiira lubbuu keetti si jaalatu adda baasii beeki. Jaalalli lubbuu kee si jaalataniif ka birrii kee jaalatan hin layaayyaan. ገባሽ? Birriin kee haga si harka jiru hin jaalatamta, ትከበሪያለሽ በቃ jechuun ati eenyuyyuu oli. Gaafa birriin kee dhume ግን warraadan akkasii hin jiru. Warada raasiin ጠብቂ. Sorry. Kanaafuu shamarran, yeroo baay'ee dogongorri guddaan isin uumamaa jiru. ችግር የለውም, bultiin godhatta bar jechuun amma shamarran gariin bultii godhannaa jiru ምናምን qabannaa kanaaf yaaddoftee ምናምን jetti. Hin godhatta, waan rabbi sii katabe hin dhabdu. Birriin nama jaalatte bultii birriin godhannaan na aman, gaafa birriin sin dhumte bultiin. Shamarran, dhiira birriif uf jaalachiiftanii dhiirri birrii keessaniif isin jaalate isin hojii bultii jaarrate, bultiin teessan bultii jaalalaa osoo hin ta'in bultii birriiti. Gaafa birriin sun dhumte bultiin teessanillee dhumte. ማወቅ ያለባችሁ ትልቁ ነገር ይሄ ነው sister. Nama birrii keetiin alatti si jaalatu si galee, birriin kee jaalala kee booda ta'uu qaba. እውነቴን ነው የምልሽ, hin dogongoriin. Amma shamarran gariin bultii kiyyaa hin qabadhaa jiru kiyyaa uma fedhallee obsa qabadhaatti, obsuun uuma jiru, qabachuullee uuma jiru, bultiilleen taganamaattu bareeda, garuu daangaa qaba, wanti akka qaba haga qaba. Yeroo hundaa shamarran keenya kan miidhamanii irra caalaan isaanii bultiin isaanillee kama diigamuun hin oolle, birriin isaanillee kama nyaatamuun hin oolle, maqaan isaanillee kama baduun hin oolle, waa meeqa ta'u yani kasaaraa waa meeqa. ስለዚህ birrii keessaniif jaalala birriitiif jaalala lubbuu keessanii adda baasaa beeka, atti shawwadu. እህቶቼ, አፋ sorry, I love you for ሁላችሁ.